Rabbiin barakaa haa godhuu fi Rabbiin si haa guddisuu galma ga'i jedheeraani. Masha Allah tabarakallah eega koomentii guyyaa dhiyoo san arge immoo koomentii guyyaa dhiyoo san erga arge immoo fagootti allaaluu eegale laal fagootti akkasiin fagoo jirtu laal eh wallahi wabilla masha Allah tabarakallah taktubul taktubul arabi ما شاء الله تبارك الله يا سلام يا سلام يا سلام كأنها من جزيرة العرب ها ما شاء الله الله يزوج لها الله يزوج لها ربي عدبلوش والله ربنا عدبلوش ربي قال ما جنة ما شاء الله ما شاء الله ربي بركة عقل والله أنا بقى قال اللي نيم جري نشي قال اللي نيم نقرأ قال اللي Woma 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 hundaanuu arabaa bargaanillee liibamaan arge. لا لا طلحة أس أس مو بودا كنا بديت بديت تاتين كون ما تكا بكسي كبن نمني ربا Assalaamu وسلام alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله Walaloon qaba. Afaan Amaaraa. لا إله إلا الله أستاذ أمدي قبوا قبوا أين تقول قال سلا تيك توك إن وجه يا أستاذ أمدي أنا راكز Nu qofa otoo adabe gaariidha. Tiiktookii ma balleessiti Chaayinaan. أنا ما أعرف باجر أستاذ أنو أرى أرى توجن توجن Dhiisee khalaas eega kana qalbii na cabsitanii. أيوة والله أيوة أيوة قبل هيا مسعود السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكب نقوما هي أستاذ النقا وعليكم السلام ورحمة ألو الله وبركاته. شبكة رنسا. نقا فيما أستاذ النقا لا إله إلا ميلان دي بيرفاي راي سجلين كو ميلان دفاع جرا سبيرا sagaleen keessan ni jira ni jira. Ay miilaan deemee dhufaa jiraachuun ooluu natti fakkaata. Rabbiin khayrii haa godhu. Maal qabdamme? Walaloon qaba walaloo. Akka kanatti amma inuma sin dhageenyaaree laata? Akka Sa kam isaanillee dhageeffachuu dadhabee wallahi neetworkii isaa. Wallahi rakkisaadha. Akka kanatti bar walaloo yoo eegalleellee karaatti si jalaa ciccita. Inshaallah. Mee connection sirreeffadhuuti ol deebii ishii. Galatooma galatooma bakka waliin. shabaka amma sirreeffadha. Sirreeffadhuuti deebii tolee. Ayya. እሺ بارك الله فيك أيه. ايوه احسنتم طيب نمني كبيرة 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 سال الدين كن اسمها أميرة كبيرات إني وال ونور كام كتبر يا ربي ني فاروق نيسو يا Hubachiisa Sumaanii. أنا Hubachiisa. Hubachiisa hubachiisa. Hubachiisa. Warri walaloo nashiidaa sagantaa garaagaraa qabdan Xalahaa Jamaal keessaan dubbisaa. أكان أكان بقت Ibsaallee تلك dubbisa nu lameenuu walumaan بقت anaaf ibsaas. walumaan dubbisaa akkan akkan dubbisaa lama jala lamaanuu jala lamaanuu dubbisaa. Firii walaloo Amaariffaa Ustaaz Amdii. Ustaaz Amdii itti cabsaa yaata abbaatu. Bargaa walaloon isaanii takka takka gaafa himoo takka eessa kutteen beeku malee ani gaafa san dhugaa walaloo ajaa'ibaa sana barreessan. Hedduu bareeddi walaloo akkasii san nu barreessaa Ustaaz Amdii. Barnoota qabdi. Hin barreessu. Hin barreessa inshallah. Ayyee Saaladdiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alaikum assalaam wa rahmatullah. Akkam nagaa fayyaa jirtanii kullumaan keessanuu baga jiraatanii yeroo guyyaa irraan tanaa isin rabbiin isin gahe. Amiin, walumaanuu baga nagaa taane, baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eegde wallahi inshallah. Ani illee walaluma xiqqishoo wayii gammachuu garee shaadaa kanarraa hin waa jedhe jedheeti. Mata dureen garee shaadaa jetti? Ee, walaloo garee shaadaa jetti. Walaloo garee shahaadaa. Walumaan caqafannuure? Ee, inshallah. Yoo rabbi laafsite kalama jenna. In laaffisa, in laaffisa, rabbi in laaffisa. Xiqqoo bakka sagaleen hin jirre godhi ishii. Ashee ashee. Xiqqoo sagalee wayii si bira jira, sagalee furdaa wayii si bira jira. Xiqqoo bakka sagaleen hin jirre. Aywa. Ayya. Itti Amma darbi jira waa sagaleen koo. Dhagaa wayii darbi waa. Amma bareedaa nutti fakkaata, amma bareedaadha. Ayyee, waa sirriitti fufi. Bismillaahi jennee eegallaa maqaa rabbiitinii kan oofeessi fide bikkuma teeysanii garee shahaadaadhaa hedduu jaalattanii halkanii fi guyyaa wayirraa haftanii alhamdulillaahi baay'ee jajjabaadhaa bakkuma geeysanii, baay'ee jajjabaadhaa bakkuma geeysanii. Leenca fakkii namaa, leenca fakkii namaa wahi dagattanii Abu Mu'az jechuun beekaman isaanii barbadeessaa kufrii duran dhaabbatanii paastarii paastarii yoonii fi dhufanii ragaa tokko hin qaban hoggaa gaafatanii bar hoggaa qabame muutiin hin godhinaa jechuu haasawanii barbadeessaa kufrii hedduu sodaatanii islaameessitee fitte hunduma isaanii. Itti nuuf jabaadhu, itti nuuf jabaadhu, itti nuuf jabaadhu bakkuma jirtanii, itti nuuf jabaadhu bakkuma jirtanii. Isin hin daganne, isin hin daganne, leenca fakkii namaa wahii irraanfattanii. Isin hin daganne, leenca fakkii namaa wahii irraanfattanii, irraanfachuun tahan hundummaan isaanii. Awwal Qaasimii fi Abbaa Caalii Ustaas Farahaanii leenca fakkii namaa duran dhaabbatanii halkanii fi guyyaa laffa'aa jiranii garee kasaaraadhaa boo'ichaan fixanii boohuuf irraa dhiisaa sheena'uuf jirtanii karaa kufrummaadhaa yoo irra duutanii booda sheenotanii quba if nyaattanii garee shahaadaadhaa dhufuun dagatinii. Shahaadaa qabadhuu borun sheenawinii, shahaadaa qabadhu borun sheenawinii. Baay'ee galatoomaa kan yaamaa jirtanii gara islaamummaa hunda kan fiddanii gahee teessan firraa geessitanii. Itti nuuf jabaadhaa bakkuma jirt bakkuma geessanii, itti nuuf jabaadhaa bakkuma geessanii. Isin gareen shahadaa akkam fayyaa jirtu? Garee shahadaa jechuun ijaarsama beeku ijaarfama beektootaa gaafii feete gaafattee deebii wajjin argatta. Ragaa guutuudhaan barattee bilisoomtee shakkii irraa. Isin gareen shahadaa nuuf kennamtan rabbirraa. Isin gareen shahadaa nuuf kennamtan rabbirraa. Gaafiin bakka hedduutti deebiin isaa dhabame garee shahadaa biraa ragaa wajjin argame. Bara baay'ee rakkatan dhugaa barbaadanii arra gareen shahadaa hundumaaf falataatani. Quraanaa fi hadiisa maddi ragaa keessanii, inni kun jalqabaa fagoo milk fagoo galmi keessanii, inni kun jalqabaa xumuran sahinii fagoo galmi isaanii islaame hunda islaameessanii karaa islaamummaa irra nuuf yaamanii tokkichummaa rabbii lallabaa jiranii halkanii fi guyyaa daandiirraan galanii kan TikTok irra ba'ee lallabuuf ta'anii tokkichummaa rabbii nama mul'isanii. Alhamdulillaahi kan muslima taatanii, alhamdulillaahi kan muslima taatanii lafaaf ollaa'inaas hundarra jiranii halkanii fi guyyaa asirraan galanii tokkichummaa rabbii lallabaa jiranii, tokkichummaa rabbii lallabaa jiranii. Dukkana wallaalaa keessa maaf teeysanii ifa addunyaadhaa osoo agartanii? Islaamummaan furmaata, islaamummaan jireenya jechuuf, islaamummaan jireenya hunda hundaaf dabarsanii karaan islaamummaa daandii milkaa'inaa kan janatatti hin seentu kullummaan caalamaa kan laa ilaaha illallah jee hundu nama takkaa lamaan ja'a yooniifin isinitti hin dheeressu. Walaloo koo asirratti haa gabaabsu. Inshaallah yoo rabbiin fedhe dheeresseetiin fida inshaallah. Galatooma. Har'aan tana tagama wayittiin dhufe anis inshaallah hara duraaf inshaallah fuula duraaf dheeresseetiin. أيوه، تبارك الله فيك، ربي بركات يا Akka أبو biraa طلحة وتوسي eegnuun hojjeefte ka. Si eeguun nu jeefte. Rabbiin barakaa si haa godhu, Saaladdiin. Barakadhu, ulfaadhu. Bareechuu. Jazaakallahu Inshaallah. khairan. Rabbiin siif haa dabalu. Rabbiin siif haa dabalu siin jenna. Barakadhu, ulfaadhu. Kennaadhuma hin qabne Rabbi si haa kennu. Torbaan ammoo kana caala tolchiitii fidi. Galatoomii siin jenna. Jazaakumullah, jazaakallahu khairan. Barakadhu abbo. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Qol. ما شاء الله عليك. خير الكلام ما قل ودل jette arabni iyyuu. Waan gabaabduu, waan bareedduu wayii nu dheeressite, barakadhu. Ani wanna tokkoof seenee maayikii kaafadhe. Sunis maali? Bubbee fi Aadamaa awwal minaamin waan jedhu wahii copy linkii ila akka ajaa'ibaan rukutaa jiran. Barakadhaa. Rabbi copy linkii gochaa jirtu kana abidda jahannamiin hin gahin. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Abboo, Aadamiif bubbeellee waan isaan darartu, waan isaan cinqitu, bubbeen fuutee isaan irraa dhabamaa gootu abbo. Wallaahi wabillaahi. Yeroo qofaa miti gaa, hundi keessa warri as jirtan cinqiif ciqiciqii waan isinit dhufu hunda laal, bubbeen dhabama isin jala haa gootu, fuutee laal. Gochiiftee dhabama gootu isinirra. Yaa abbaa ko, yeroo nama galchan akkas tatta'a. Yeroo nama galchanii baasan akkas tatta'a, inshaallah. Akkasii, barakadhaan dhumadhaa. Sabboon tun ammas jaa. Lakki, daqiiqaa ammaas. Ay, agasitti. Ustaaz Hamdii walaloo isaanii hin dhiisanii? Isaan booda irra jedhu bar durumayyuu. Ustaaz Antee Hamdiin bakka booda irra jedhu. Annin bu'aatii nagaan tura, bakka kiyya galchaa warra walaloo. Barakadha. Ay, ifama nu godhe ishee ifama. Barakallahu fiik. Ulfaadhu. Aya. Ashi. Mee gidduudhaan Munzir nuu qara'e mee Quraan. Walaloo Amaariffaan qabaa jette tokko. Amaariffaan beeknu akkam goonare? Otoo beekne silaa turuudha, hin beeknu nu. Ustaaz Yaa Hamdiin Rabbi. beeku. Ustaaz Hamdiin beekuu? Ustaaz Hamdiin beeku waan ta'eef Isaan nurraa qofaaf bakka hin jedhama bu'u. mooree Ustaaz. Nurraa bakka hin bu'u kamaan. Haa dhiyaatu, haa dhiyaatu. Ayyee, kottu. Wallahi guyyaa dhiyoo mucayyoon tokko Amaariffaan qaba jettee Abu Talhaa jedhi jennaan caccabsitee akka laal kottee isaa harkaan miila wal jala dabarsite, akka Fir'aunaan uummata san harkaan miila wal jala dabarsee irraa muretti harkaan miila Amaariffaa wal jala dabarsite. Saxaraa tokko achoo fuudhee dhabde sanuu. Wallahi. ولا تقف Jedhi ما ليس jennaani لك به علم as as qaraatanii isin. Kasi kanatti qaraane jechuun. Kaani bakka adeem training godhi kottu jedhee naanne, bakka sirriitti Ingiliffattaa isa eeyyu san booda dubbiin jabaannaan. So kanaaf namni waanuma dandeettiitti qabatee dhufuu wayya. Akka koo ammaa akka reefuu kiyya reefuu san nashiidaa jalqabanii kaanii dhiisan san dhageessanii akka san ta'urra saxaraa tokko achi dadhabdee bara kana gootee achi ooftee ammoo as deebite. Akka makiinaa xayyib girgisii jedhanii namichi tokko jira ollaa Dingata keenya. gaa sodaas Makiinaa ta'uu mala wayii. yoon. Sodaa taanaan namni sodaa qabu siluma asitti ol ba'uun hin barbaachisu isicha amma. Sodaa qabaannaan asitti ol ba'uun hin barbaachisu. Keessummaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aboo, yooniin torbaan dhufu gudii takkitti maaliifin dhaladhee isin hin garsiisin, anaa akka keessaniiti. Bas macarrasa maastaan-qaqiyaa xumuraati kun. Akka keenyaa taanaan jabaatti kan nuti warra bara Amaariffa dhukkee irraa kaasu Maaliifin barnoota. dhaladhee yoon isin garsiisin, gudii takkaa eega dhalatta hin arkin isin garsiisuu deema, insha Allah, torbaan dhufu irratti. Amma numa qofla. Amma akka keenya miti isin dha. Tokkuma dhadhaa irra bar. Eessa tokko namni Amaariffa beekuu fi kan beekne eessa tokko? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم Alaikum السلام. salaam. Akkami, nagaa ustaazota keenya? Nagaa alhamdulillah jirtu akkam? Asumaanuu follow kiyya kanaas itti dhaamaa jidduu jidduun itti dhadhaamaa. Haa 10,000 guutanii. Guutaa guutaa 10,000 10,000 guutaa aboo 10,000. Dhageessani gaa amma isiniin kun dhageessaniimi. Wallahi san san ta'uu baattu Ustaaz Amdiin siniin dhiisuun siniin jee'o. Hay oo deema kaam waan ta'an. Aboo ati afaan keenyatti loqoda keenyatti akkana hanjamtaa. Ayyo hanjama Ustaaz Amdi bar kun loqoda kiyyaa bar loqoda kiyyaa bar maal taate? Hay waan Arguun waan teessa arguun teessa. Ila Qoy Abdii. qoy qoy. Kaan iddoo hundatti hin jedhamu mokkoo afaanuma loqoduma achiitiini. Abu Talha Abu Talha bar ani achitti hin baallagee bar Harargee keessa baallagee bar ganaa loqoda Harargee na barsiisuu deemtani. Hay maal taatan saa ani bar achitti hin baallageen siin jee bar. Hay. Ni fassar jechi ammaa haa fassaramu. Jechummaan kunuu jecha Harargeetiif achitti hin baalage. Nin baalagome jechuu keeti. Nin ballaqee jamboo. Al jechuun sanatti ulfaatee haa hiikamuun jedhe bar. La riina osoo hin taane haadha haa. Haa eessaa fuutan eenyu sinii kenne jalqabuma isin kaa malee haa eessaa fuutan isin haan bar kana qabaatu. Deebisaa Arabatti. Faransaay fi Israa'el irraa fudhanne. Qubee haa tana Harargee qofaa fayyadamaa haa. Iddoo kam? Eessaa fiddan? Bar warri dhugumattuu qubee haa tana Harargee fayyadama dabalataan ammas namni tokko tokko amma hawaash kanaa olitti hoggaa quraana qara wala daaliin jaa daal kana daal kanuma akka mujrimaa kanaan deema wala daaliin wal adda wal arda ba'da zaalika dahaaha waan akkana akkanaa tana wal arda jiidhaa loqoda jiidhaa isinit gaba. Amma sayyaadhaa fi Ustaaz Abdiin si Ustaaz Abdiin Ustaaz Abdii fi Ustaaz Sayyaan si gabbanan gaa yaani hin beeku. Ani siin jiru obboleessi kee hunda isaanii guusee si garsiisa. Awoo nu Jarra kan buusisuu birraa hin hayi. Harargee في قلبي وفي روحي مكانكم فوق رؤوسنا. والله نعم والله نعم. تسلم تسلم تسلموا كلكم تسلموا رؤوسكم إن شاء الله الله يحفظ رؤوسكم. ايوه يحفظكم ايوه. ها kiyya maal jettame maaltu jira? عليكم السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Ustaaz walaloo takkaan qabaa. Haa maal jette walaloon kee? Walaloo gabaabduu takkaan qabaa. Waa'ee garee shahaadaatii fi dhiifama nuuf kolcha jechaa ustaazota keenya irraa illee maqaa haguma xiqqaa takkaan qabadhee har'aaf nuuf kolcha jechaa. Wallahi maqaan sun walaloo keessatti otoo hafe gaariidha. Maqaan walaloo keessatti otoo hafe akkaan gaariidha. Garee mashaadaa jettanii otoo walaleessitanii gaariidha. Namni walaloo walaleessitanii maqaa namaa iyyuu dha'uu dhiistanii sila inshaallah biidillah. Walaloo qofa akka garee shaadaatti yookaan immoo waliigalatti gareema jettanii otoo dhiyeessitanii iyyuu gaariidha. Namoonni warri nashiidaallee jechuun warri garii gariin namoonni jaalala garee shaadaatiif qabdan illee maashaallah tabaarakallah. Maqaa ustaazotaa dhiiftanii akkanumatti otoo garee akkuma garee shahaadaatitti otoo waliigalatti walitti qabdan isla akkasi gaariidha inshaallah. Ayyee arraaf waan qabatte ammoo itti fufi inshaallah yaa beebi itti fufi. Ayi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jechaatiin jalqabaa walaloo kiyya. Walaloon kiyya mata dureen isaa garee shahaadaa jedha. Garee shahaadaa ifaa amantii jechoota rabbii barsiisaa jirti. Dubbii sobaa waliin hin deemanii dhugaa qofa himanii haqaaf dhaabbatanii. Dhugaa qofa himanii haqaaf dhaabbatanii. Garee shahaadaa mararfannaa uummataa dukkana keessaa oolchaa amantii barsiisaa karaa rabbii tokkichaatti sammuu namaa qajeelchaa sammuu namaa qajeelchaa. Garee shahaadaa bakka ifni jiru gorsa amantii lafa haqni jiru dhugaa labsanii soba diigu. Sagaleen kee dhagahamu jiraami? Jira jira jira, itti fufi. Dhugaa labsanii soba diigu. Saboota hunda gara Rabbiitti waamu. Saboota hunda gara Rabbiitti waamu. Akkasumas ustaazota garee shahaadaa Abu Mu'aaziin jalqabaa. Kofalchiisaa, taphachiisaa, jara garaa qabbaneessaa, sagalee laaftuudhaan qalbii raasaa, dubbiin isaa akka roobaa bokkisaa. Dubbiin isaa akka roobaa bokkisaa. Ustaaz Hamdii dubbii haqaa qaba. Sagalee laaftuudhaan jara lafa qabaa. Akka aannanii qalbii nu qabbaneessaa. Akka aannanii qalbii nu qabbaneessaa. Ustaaz Abdii Musaa jabaa boruu, gurra mushrikootaa hundatti himee qoru, gurra mushrikootaa hundatti qoree waamu, qoree himee qoru. Ustaaz Abbaa Caalii hin callisu jee soba dura dhaabbatee wangeelaa fi Quraanaan jara dura dhaabbata. Soba dura dhaabbatee wangeelaa fi Quraanaan jara dura dhaabbata. Ustaaz Awwal Qaasim faaya beekumsaa, wangeela jaraaf sirreessaa, Quraanaan hubachiisaa. Wangeela jaraaf sirreessaa, Quraanaan hubachiisaa. Ustaaz Farahaan fakkii araaraa, kitaaba keessaa baasaa garaa qabbaneessaa, wangeeluma irraa isaan amansiisaa. Wangeeluma irraa isaan amansiisaa.